Daawwattoota keenya jechuun alhamdulillahi rabbil aalamiin fayyinee kunoo as keenya jirra. Isinillee gammadaadha. Nutillee gammanne obboleeyyan keenya isin hundinuu galatoomaadha. Gammadaan isiniin jaa namni hundi bakka jirtanii gammadaa balloon keessan isinii fayye. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isinis jechuun umrii rabbi isin haa dheeressu. Nutis gartee warri isa barbaadanis isin kun hundaa'u rabbiin umrii dheeressee nuus umrii nu dheeressee nagaa jechuun wajjin nu haa jiraachisu. Amma immoo alhamdulillah fayya qabaarra. Ni dhufa isinillee ni dubbisa. Rabbii galanni haa gahu isiniin jenna. Isinis galatoomaadha. Isaanis haa galatoomanii. Hanga isaan dhufanii insha Allahu walitti deebina. Viidiyoo kana akkuma gartanii viidiyoo kana akkuma gartanii daawwattoota keenya like share like share godha akka jechuun nama like like akka nama hunda bira geessu like share godhuu dagatina. Viidiyoo irraa kun viidiyoo ajaa'ibaa nama hunda bira akka geessu nama hunda akka bira. Dhufanii jiran kun hordoftoota fi kabajamtoota kan alhamdulillah dhufanii jiranii. Seenaa seenaa alhamdulillah. Dhufanii Ballo. akkamitti geessanii fayyiteera immoo yoo ta'an. Asii immoo boora jala waan jidduun taa'an. Taa'e taa'e akkuma. Achuma bira taa'e achuma taa'e. Rabbi alhamdulillah. Alfee akkami nagaa fayyaadhaa miti? Dawaa. Lakkii bagana barkaan harkanii. Rabbi alhamdulillah daawwattoonni eenyullee yaadannoo jiranii haadawaa isaaniitiin hojii Mee daawwattoota keenya kana dubbinaa. Yaaddoowanii turanii jiranii kaniifuu kunoo hadii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Alhamdulillah rabbil alamin du'aa inti isaanii hedduu daleeyte nutis kun buyyoina jira fayyina jira akka guyyaa sanii jiru ifneetu jira laa fuula kanaanu akka duraanii miti. Alhamdulillah fayyinee jirra alhamdulillah gooytaa galanni haa gahu du'aa itee isanii kan hunda fide akkasiin isin jaa mee sabata gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Gallee jira. Salaamtaan teenya egaa bakka jirtanitti isin haadha qabdu isin jecha alhamdulillahi rabbil alamin hunoo egaa balloon akkuma agartanitti fayyee jira. Haakimallee geessinee akkuma achii baafnetti jalaan hafne haakimaas geessinee hunoo har'aan tana mana isa galchinee fayyee alhamdulillahi fayyee jira. Alfiyaallee naannoo gammachuu qabdi. Gammadee taa'ee isin eegu. Har'a gammachuu illee gammachuu Waan ajaa'ibaa. akka yaadu akka yaadu jetti. Kunoo saahibban isaa ilaa irratti illee jalaa nafne amma kunoo mana hakimaa irraa baasanii ilaa hangammaa mana fidanitti illee cinaa jiranii isin ijaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Du'aan teessan qeebalamtee galatoomaa nu jajjabeessitan nu cinaa dhaabbattan nu Ballo. fudhan isiniin jennaan. Antanii siidhaamu garuu ulii ifee kekkan maan sun godhin. Alhamdulillah rabbumaan nama eega. Jechuun way waan waswaasni kun nu eegan danda'u. dhiiroo akkam ta'an yoo balloo kana siin dhabama godhan akkam ta'an yaan mataan kun hundi ummanni hundi akkana quba gurra kaatee uu jaa yaa waan dhasbeet ijaa bakkaan kaa'uun dhabe wallaahi. Hedduu takka galatoomaadha. Wallaahi bilaan Irra jechuun guddaa rabbumaan nama eega. Rabbumaan nama eega garuu akka isaan sun godhan ban namni gisee garee waan ajaa'iba coraa kanaa kana sunna jaa. Na godhanillee jee yaadee illee hin beeku. An gaafee isaan sirraa ta'e Garuu dhage. rabbumaan na fedhee jechuun hanga gartee isaan na godhatanii. Bar Khadiris akka ta'e Khadiris akka ta'e gareeti. Akka ilma Baaris akka ta'e gareeti. Akka ilma namaatiin daawwattoota keenya jechuun silaan Uummanni san silaa lafarraa dhabuun si godhuu fedha. Alhamdulillah waan Silaamaa hundaaf isaan wanii nyaadhamne isa nu godhuu baafne fedhan. miti nyaadhamu waan Ani maali wanni namni gaa hoggaa nama barbaadu. Waan takka Khadir beeta. Ani jechuun nama jechuun torbaan takka jechuun takka guyyaa 9 gara guyyaa 10 bakka san jechuun gaa akka itti dhaqellee hin beekne nageessanii olloonuu gola keessa illee jawwuma sana irra darbanii mana kiyya kana bakkuma amma jiru kanarraa na fuudhanii naan deeman. Eessaras darban garuu. Akka kan karaa irra darban hin beeku asuma irra Alhamdulillah darbanii. booda Ani akkuma danda'e hin beekne akkuma na fuudhanii. Ulaa maal maal ulaa maal jimnati taalaatiif takayyatis. Warri Yaman ulaallee cufatu sababa kanatti beekadhu ulaa banaan dhiisin Warri kana. kun guyyaa rabbiin si fedhe malee guyyaa rabbiin si fedhe malee hin taatu. Gubbumarraa Mana kiyya kana molloonu. Manni diiwaanni isaa Ulaan ulaa tuni faanii, ulaa ulaan tun amma baruma teessi. Tashaaraa san cufuma teessi beekadhu. Tashaaraa sanis gaa jechuun namaa wajji galaa namaa tunu gubbaa galaa beekadhu. Yeroo dhooluu warri manaa armaa Namaa banama. gubbaa galaa namni warri manaa kaanis gaa hedduu jiraa bire. Firma keessa Karaa isaa. barus. Hedduu biyya hedduu jira nama namarraa bananii eega osoo akka tursan hin beekne garuu immoo tana namni cufatee taa'uuf waan jiru waa takkaallee hin cufanne ogguma keessaa deemnu Laabar keessaa baana waan nama waan rabbii nama fedhe gaa Kanuma jechuun rabbi kanuma rabbi ta'e isaanis. san hundumaa daawwattoota keenya Isaanis waa akka- hundaa'u keessa dabarre Taatee hunda keessa dabarre. as geenye ani garuu guyyaa san ogguun fiidoo amma deebisanii na laaltan telefoonii keessan ilaa ammallee na harka hin geenye. Anu maa hin jiru ture laa. Telefoon sana diinee torba qabatanii diinee ilaa amma dhatti illee hin fidne. Baar akkas naan jee. Garuu tarmaa tana keessa baarillee jechuun amma eegama naa maallaa jechuun nu gabbaase xiqqoo haajaan qaba jeetti achi isaaf. Haajaa qaba. Isaaf idilee faan wajjin kutanii. Tana duraa deemaa kutanii. Isaaf idilee faan wajjin Nama kutanii. eeguma bulaa tana dura keenya namni itti dawwale. Kutanii baarillee wajjuma jirraa wajjumaan gartee Akkasii uummata keenya agartan bal'oo mana isaatti asiin jalaa deebi'ee namaati dawwalee yaame kanaafuu takkanaati alhamdulillahi taatee hunda gaa waan nurra ta'es waan taames ni gartanii san hunda keessa dabarree har'a alhamdulillahi balloonis fayye nuti kun ogaa har'uma mana balloo ol seennee An garuu tani jiru ani ka torbaan guutuu takkaa guyyaa kudhanarra jirtu calma jeetiin taa'ee ogguu isinirraa fuutan dammaqe isinoo maa fufuutanii waan san akkana gootee hun beetanii ati ni fuuta baari ni fuudha diinee ni Amma fuudha hanga maaltu duraa waan shakkeeti waan kanaa calsi godhe jeetii shakkeetu waari baarii cal hin taane ree. Baar akkuma seenan Ammaas nama dafu baallachuu fuudhee bare. Ati Wanta kuma qabdaa komaa fi sirra furan. baallachuu sirraa As fuudhee. keessaa na fuudhe santutu mee daawwattoota keenyaa birumsaa Sani. Daawwattoota keenya jechuun eegatiin viidiyoo laale. Ani yeroo sun jechuun viidiyoo sanii laalee barmaan telefoona kiyyaa Hajii qofa qofa isaan ijaabe. Qofa qofa warane. Inni viidiyoo nu warra jiraame. Gadiin harkaan hin tuqne. Egaa inni lallabu jira. Ana akka duraa dheessee Baay'ee dheesseetti. tukin, baay'ee Baara tukin ammas jedhanii. baara harkaa fuudhee balloo cal hin taane balloo harkaa hin fuudhe jechuudha. Caalumaan ta'ees. Akka kana dubbachuu hin dandeessu. Yeroo laalee ammaa. Karaa lamataa boodarra harkuma kanaatu gattaa'uun inni deemu. Abbaan sun siraaj viidiyoo. Aboo na yaala. Ani xiqqoo maal Balloon viidiyoo balloon qabaa qabaa jiru. Siin na fideetta bar waan jechuun akkuma taanee waanuma akka guyyaa sanii takkaa ta'e hin beekne. Saboo siiriin baana waan akkasiiti. Takkaa siirii tanaas hin beeku. Hedduu siiriin waan akkasiiti. An dukkana keessa hin qe'ee yeroo sana dukkana keessa hin qe'ee. An namaa sin argu jiraachuutti nin jiraafuun teenya. Qoonqoo si kanani. Wannummaa namni wayii nama dalagee wayii nama godhaa jee namni yaadni irraa keessa ana dura. Ijaan ni gartaa raftu. Isaan simaa harkaa dubbachuu hin dandeenye. Hin dubbatu bar. Hin dubbatu. Dhufanii waa si gaafatanii. Aboo maal nagaa osoo manni moosa hin na'u guree keessa na godhee wayi. Asii yoo kaasanii Yoo jechuun waan sanarraa fuudha wal lollaami. Baarii biitii Tana beekamaa sanarraa fuudhanii. isa galchaa deema asin taa'eetiin jara qabaa jiru waan kanaa asitti hambisuu deema. Waan irra ga'e Irraa baasa, irraa baasa. deebisuu ta'a. Ayoo. Mee haasofni yoo kun daawwattoota isaas qaali. Adiin isinillee qaaliidha. Deeggarsa manaa walitti haasofni isa. Bara manaa maal isinii naqabee jechuun keessa isinii. Isinii ujeetti zaayiraa fiigaa. Arrammoo zaayiraa yoo jiru. Ani isinii isinuma waan sanarra kaa'ee hin taa'u. Isinuma immoo achi na hidheef hin taa'u. Maaliif akkaanti keessaa ka'ee fi hawaasa eegala irraa kaftanii ka'ee jechuun isin arke malee garuu isin arku malee abbaa kana abbasanii beekuttu hin jiru jedhan. Eegammoo waan sana jechuun baarii taanarraa fuudhuus maal arka? Cal jedhan dubbachuun jedhu ukkaama keessan jedhu. Baaramma tana fuudhaan as keessa tana fuudhaan ifuu qaroo ta'e. Ani achi booda beekne dheera. Ana mana keessaa fuudhan hin ta'e isaaf fideef hin ta'a. Asirraa fuudhee kayyaatiin isa jira baar wayin kuma qaba. Baar Isaaf fideef hin ta'a. Baar sufiyaan. Eessaa waan kanaan dhaabbate jeetiin namni. Maal maal? Waan harkin dalagu jedhan. Daawwattoota keenya jechuun waan mudannoo akkasii an takkaan agarree siirii akkasiitis takkaan agarree akka guyyaa sana Harki kun ilaa akkaan maasii. gaafa san ta'e jechuun akka isaanuu gaa waan bal'oorra jechuun guyyaa kudhanfaa jiru guyyaa takka fuudhanii akkas ta'anii baarilee akkas ta'e kadiranii akkas ta'e diineenis fuudhee akkas ta'e akka immoo jarri jechuun isaa hunda waliin maraachinee takka isaa hunda jechuun waliin dhabaamnee waliin hin eeggarsiifnaa jaansa gartee wanni itti dargamsan bal'oo barbaadu dhufanii jaanii waan sana loowwan irra marsanii kaaniif akkasin harkaan qabatanii boqotanitti hidhamneef waan isa silaa nu duraa fuudhu baattanii bishaan taliila itti naqattanii takka watti qaraatanii waan Bishaan taliilaa hiikkaa keessa gadi irraa kaawwatanii dubbii biraati yoo. Nu dhufan jechuun nu cufan. Silaa achumatti maal Bar kasilaa haala olaanaa irraa Uummanni magaalaa tana guutu bar uummanni magaalaa tana guutuudha. Silaa naannoo sanatti akkasin mara dhumtanii fi walleessinee hojjetanii rabbuma tokkochaatu achi nu baase malee hidhamnee kaan. Wanta narraa harka nu viidiyoo keessatti arkusin gatartanii achitti wanti san itti gayyaa'uus dadhabne anulaan tana waan duraan banne jira. Anammoo isin irratti buqquu keessaa jira. Isinoo warri ifa alaa'uu dhabsee nu dhufe yoo achi keessa nu jiraachuu baattan akkamiin bakka sanii tuulaan nu Bar silaa taraa duraa sana itti qaraanee fuunee mire silaa akkasuma waa keessa keenyee ala darbine hin beekne gane. Teequma seenee mire Aboon iddoo wanti tan hundaati namni hundi tu hinaa waan Anakuun calmata. viidiyoo laalu ifumaabuu jechuun dhiroo akkamisa. Taraa duraa sana itti Viidiyoo qaraanee isa deema fuunee atoo hoolaa kan jirtu kun viidiyoo eegatan kun hoolaa kan jirtan. Amma bakka taa'an. Eegas bu'aan akkamitti Mana hakimaa mana lubbuu ta'in agarsiisan. Loluu ta'e. Adeerre wanni isin malee barra gaadha jee agarsiisu. Amma achi deemu kun kadiiri. Kaniin si fiigus anaa si fiigu. Ani mana hakimaa keessatti akka harkeen beeku. Manaama ajaa'ibaa. Baaroo fuudheet mana dhaabbata kunoo. Anoo guyyaa kudhan ta'u kan goone baaris gongoota akka akkas gootamti. Si barsiisa. Atoo karaa mataatu hinaan colmataatee lafa dhoyne. Caala ani jechuun. Eegasii sirraa fuudhee bara. Saba humnaan qabaan duraan na jirti. Narraa kaananii akkasii fiigee isin hin qixxaadde malee ani rifaatanii kee malee ani nama balaa ta'ee jechuun guyyaa meeqa jiru barbo. Wanta dhugaa sirraa fuudhu. Kaaruma isaan dhoofi dhoofi. Lafa dhoyti. Isaan bara sa'aatan kanatti wanta kan qabanii tattaaniiti wanta sana eega bishaaniin harkaa buusan booda harki asin irraa bu'ee. Harki una ilaa ammas. Ana okaa jechuun asirra nu fuutanii kan hunda keessa kaayan mee ana kana achi ilaali mee rabbi maji rabbi moo tokkichaan na baase malee baran du'eetiin ka'e barbaad ani maal lubbuu qabduuti Jiru siin kaan. siiritti godhaniiti Jarii asirra jiru siin kaan. siiritti qarqaranii jechuun asirra lakaanii ta'an as keessa na teesse. Muziibuma Kun immoo fiidee jira gabaa as keessa ta'u ta'u nama gadeera. Akkamiin namni as keessa nama rarra'ee jechuun kan hunda keessa siin baane. Saan ammoo eegana wanti. Uummanni Qaamni biyya kun amma ani bakki naa ture. Bakki naa ture amma kanaa fi kan akka naa ture. Akka waan namni nama kiiloo meeqa akka waan asirra si fe'aniiti. Aboo waan. Wannummaan dalagame kun waan ajaa'ibaati. Waan safurraa qabu wajjin tumanii bal'isanii garuu waa hunda jechuun amma haasoo. Kaameraa sun sirtuunne wannummaan akkasii si dhoysanii fi kaameraa guyyaa tokkichaa fi Jarri armaan dhibeetu mana jeesu bara maayii. Si jeesu waan. Guyyaa meeqa jechuun dhumanii nama jaamoo kanaan waan sanarraa godhanii rabbasiisne nama bira dhaabbachuu kana ni tamaan jedhanii achii bar jechuun waan isa hunda jechuun narraa guuranii ogguu ol finne hanga sana guun firraan hin beeka lama dararra deemnaan ani bakka kana kaan isin beeku guyyaa sani Ijaanni argita gaa nama sana. Mana mana tokkichaa sana mana sana ammallee yoo argeen hin beeka. Bal'oo. Mana baadiyyaa Nama ja'a dhufeetti na ture. Baadiyyaa keessa bara Isaan hojii nama baadiyyaa keessa bara guyyaa shanii moo maal yaane bara guyyaa tokko moo lama kophaan deemeetiin eegas baar surnaanis fuudhee geessee achi dhiiseetiin biraasi deebi'e. Amma makiinaan na keessa miilaan na keessa nun beeku. Yoo waan sana gaafatte Mana tokkotti masa osoo jijjiiran mana kana ni jijjiiran. Jijjiiran osoo manuma gaaraa keessa sana nuti Suuqa gaara keessaati bakka alaa jira maal bakki gaara keessa maal keessa. Ani isaanii harkaa dubbachuu hin dandeenye malee ammallee itti deebi'ee amma isin bakka kana jee isin himuu hin danda'u. Wanni dabarte dabarte alhamdulillah rabbi. Akka nama manaa waan argisiisu. Isiinillee galatoomaa jiru akka ba'anii fi kattiir lameenii fi namnummaan gartee Oromoo bakka sana bira dhaabbate galatoomaadha. Warri gartee mana kiyya kana jechuun ilmaan kiyyaa fi jaartii tiyya biraas taa'ee jechuun asii haarsa ta'e eegu kun hundinuu isin hundinuu galatoomaa daawwattoonni keenya illee hedduu takka du'aayiidhaan iraaramanii jechuun bal'oon abbaan keenya qabamne jedhanii hedduu takka du'aayii naa gootanii amma viidiyoo Kadir lameen kun jechuun museewatti na agarsiisanii duraan na agarsiifne viidiyoo sana irra deddeebi'ee ilaalee koomantii sana irra akkasittiin lallaalee hedduu takka galatoomaadha daawwattoota keenya jechuun hedduu takka na jaalatanii akkana jaalattan duraan illee numaan beeka garuu namni dhibdee akkanaa tanaan walillee hin fedhu nallee hin feetanii hedduu takka nallee miidhanii garuu an amma alhamdulillahi fayyee garuu waan kana jechuun hanga gartee sanaa kana keessa xareenee waan kana jechuun ati Baafnee. biyya tana keessaa jechuun biyya tana nagee goonee nama Oromoo kana hunda walitti nagee goonutti warra gartee waan gartee falfala kanaan deemus warra waan akka nama godhu kana hunda qabamne akka fedhan nu hacuucanii akka fedhan nu tumamanii akka fedhanitti siiruun goonu jennee nuti hin dhiifnu abadan ammallee hin dhiifnu maaliif waan duraan murannee itti kaane san galummaan keenya. Bara amma mee amma ammallee ammasii laaluun fadhaa barballoon ganaan dubbatu jedhanii amma waan kasa kanarraa kam jettu. Barruu waan ganaan dubbatu. Ganaan dubbatu akkan dubbanne goonee Naa doochaniitiin bareechuu. Se doota macaliisan immoo akka fuulduraa kun irratti dubbanne si Lakkee naa doochan malee naa doochan malee kun amma dubbachuutti hin jiraame. Duraan akkam na godhan baza baza. Amma kam godhame isaa kana? Amma deeggarta kana ogguun dhufe gocha naa dabaaltan sanani. Takka ogguun haase dhama hawwa fiidoo achi maramte sana ilaaltanii miti. Talamata mana kana fitanii bar Fatihaa Faajii maranii ilaaltan agarsiisanis ani baza bazaa daawwata kee gaafa jennaan baza bazaa daawwata kee maan gaafadhe malee fuullummaan kiyya kun mataa kiyya kun bara wayii akka Karaa deemu. kana tuun jira saboo shiishii jira bara shiishii jira bara biyyee gaara bara bokka alhamdulillah Biyya keessatti kan deemsa. hundaa'u Alhamdulillah. isaan akka haadhiif jechuun akka haadhiif hin goone garuu cal godhuun isaan cal godhuu bal'oo cal godhaniitu jechuun nama kana hunda silaa keessatti taphachuu fedhanii garuu akkasiin ani rabbiitu cal nan goone waan haqaaf deemnuuf jecha waan haqaaf nama Barbuu dhaabbachuu akkuma sanuu nama dhaabbachuu nama barballoo dhaabbachuu akkatti bakka san dheenee si baafne silaa jirti. Bara manuma kana moo kana moo Bara fageessanii kana moo fageessanii kana. fageessanii akkamitti Mana gargaaranii? dhayna boodana lookishinaa mana hunda malee guyyaa sadii moo afur achuma jala taa'u jira. Achumatti hin baafne isee biraa deema. Manuma san duratti. Eh? Ulaa nama Obboloo ishee walloota nama fiiduu. Ay, ulaan tana moo tana manni asumaan jarri mee namni gurraachi arabaa isa mana san galan obbaa achi dhayne kana moo ifuma birraa ol dabarsina. Hedduu takka. Ifumaa birraa ol dabarsina. Ittiidhaan Isaan ala kanatti hagabba'uu eenye hagabbee ol deemuu eenye enneeti wani iddoo isaan asumaan nu bira kutanii asumaan seenanii baa'uu deemuu jiran. Isaan dhugaa hojii agarru bara. Bara jaruma lamaanuu jaruma sun dhufu sanuu. Nuti aluma san tattaa'u jiraa bari nagarru guggaa isaan qaba. Isaan nu harkanii nuti nagarru. Maali akkas hin godhanii? Hin beekan. Nu isaan amma Seeritti godhan kaa. isaan nu harkanii nuti nagarru achumaan nu bira seenanii asuma seenanii boo jedhan bara bareefu gobbaanii Isaan isaan harkanii? Hoggaa araba ee isaan nu harkanii tuma kutan kaa. Isaan achi nu harkanii bara boodarra baafatanii usin dhiisaniiti. Hoggaa nuti jabaannee achi yaa'uti. Haala qabanii Nama hedduun dheeyte. Yaa kana hedduun dheeyneemi. Heddummina sodaatan malee isaan amma silaa isin jaamsanii isinis olumaa isin naqan. Waan kana amma akkana hin dhiifnu. Waan kana yeroo kun fira qabuu kana Jala malee nama jechuun Waan kana jechuun nama gartee isaan bootii ibsaniis baasisifne akka gartee jechuun beeksisu nagee taatu akka gartee namni Maqaa kun itti nagee gajjaas qabamna. Kanaaf dirqama. Dafni ni qabama. Ayya daawwattoota keenya jechuun gaa isinitti illee dheerinnee jirra viidiyoo tanalleedha. Daawwattoota keenya jechuun alhamdulillahi rabbil aalamiin fayyine kunoo as keenya jirra. Isinillee gammadaadha nutillee gammanne obboleeyyan keenya isin hundinuu galatoomaadha gammadaan isiniin jaa namni hundi bakka jirtaniif gammadaa balloon keessan isinii fayye. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isinis jechuun umrii rabbi isin haa dheeressu. Nutis gartee warri isa barbaadanis isin kun hundaa'u rabbiin umrii dheeressee nuus umrii nu dheeressee nagaa jechuun wajjin nu haa jiraachisu. Waan kanallee akka gartee galmaan kaanee jechuun nu hundinuu waan kana gartee dhama ofirraa goonu rabbiin tokkochi nu haa gargaaru nuti haqa ayyaanaa cubbuun iyyaanu wayii nama goonan jennu akka isaan gartee waan godhanii nu dhamaasanii baala si dhamaasanii balloo si dhamaasanii nama kaan si dhamaasuuf kadiiri sidhanii kaan godhanii isinillee kataan jechuun ni jirti waan kana jechuun hedduu takka ifee eegaadha nama tokko tokkoon akka hin yaane irra nuti jechuun jamaa taanee jechuun nama hedduudha yoo yaane waan kana injifanna nam tokko tokko yaa'uu haa dhiifnuyi asumaanuu daawwattoota keenya jechuun viidiyootti dheeranne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.